Naga naga akam jirtan hordoftoota nagaa tiivii ani nagaadha isinis bakkuma jirtanitti akka nagaa taatan abdiin qaba. Har'ammoo kanan isiniif qabadhee dhiyaadhe maalinni barumsa waliigalaa qabadhee dhiyaadheen jira jechuudha. Maalinni waayee dafqabuu baajalaa hamaa jechuudha namoonni baay'een kanaan akka isin baay'ee rakkisaa jiru ni beekama dafqabuu baajalaa yookaan. Urgaa adda addaatis ni qaba jechuudha namoonni baay'een kanaan rakkachaa jiru ni ilaalla jechuudha maaliin dhufaa kan jedhu akkasumas akkamitti ofirraa ittisne kan jedhu ni ilaalla jechuudha viidiyoo kana erga laaltanii booda hanga ta'e furmaatanii argattan jedhee tayyaada jechuudha chaanaalii kana faraa namni taatan sabskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaatan tuquudhaan maatii ta'uu ni dandeessu barumsa ingiliffaatis yeroo yeroodhaan kan gadhiisamu ta'a jechuudha. Kanaafuu sabskiraayib godhaa viidiyoo kanas yoo jaalattan laayik gochuu irraanfatina jechuudha. Amma garuma viidiyoo keenyaatti kan deemnu ta'a jechuudha. Maalinni dafqa bobaa hamaa jedha. Namoota tokko tokko irratti dafqi qaamaa keessattuu kan bobaa jalaa ni baay'ata. Dafqi baay'atu kun ammoo qaamni keenya foolii badaa akka qabaatus sababa ta'uu mala. Kun ammoo ofitti amantummaa keenya gadi buusuun hariiroo nuti qaama namootaatiin dhihaannee goonu irratti akka of shakkinu nu godha jechuudha. Kun maalinni namoota tokko tokko biratti yoo dhihaanne dafqa yookaan foolii hamaa qaba jennee waan yaadnuuf namoota biraatitti akka dhihaanne nu godha jechuudha. Maalinni konfidensii keenya nu jalaa balleessa jechuudha. Namootni baay'inaan dhibee kanaaf saaxilamoo ta'an namoota furdina garmalee guddaa ta'ee qaban namoonni baay'ee furdoo ta'an kanaaf ni saaxilaman jechuudha. Kan biraa ammoo namoota yeroo baay'ee nyaata zayitiin itti baay'atu fayyadaman. Namoonni baay'een zayita kan itti baay'atu yoo fayyadaman jechuudha. Itti aansee ammoo namoota hedduminaan foon diimaa nyaachuu guddisan. Kunis dafqa yookaan foolii badaa bobaa jalaa kanaan rakkachuu danda'an jechuudha. Kan biraa ammoo maalinni namoota dhukkuba sukkaaraa qaban. Namoota dhibee sukkaaraa qaban kanaaf ni saaxilaman jechuudha. Maalinni kan biraa ammoo karaalee foolii qaama ittiin hir'ifnu yookaan balleessinu kana sirritti isin fayyada. Karaalee foolii qaamaa ittiin hir'ifnu yookaan balleessinu qulqullina dhuunfaa keenyaa eeguudha. Tokkoffaan isa kana ni beekama. Yeroo hundaa dhiqachuudha. Ni dhiqattanii. Qulqullina dhuunfaa keessanii yoo sirriitti kan eegdamte yeroo yeroodhaan yoo dhiqattan hanga ta'e ni hir'istan jechuudha. Sirriitti hir'istan inni kun isa jalqabaati jechuudha. Isa beezik ta'edha jechuudha. Inni lammaffaa immoo qaama keenya bishaan ho'aadhaan dhiqachuudha jechuudha. Qaama keessaan bishaan ho'aadhaan dhiqachuudha. Kun maaliif isin gargaara? Bishaan ho'aa dhiqachuun baakteeriyoota gogaa keenya irratti argaman kan dafqi keenya akka foolii badaa qabaatuuf sababa ta'an xiqqeessa jechuudha. Hanga ta'ee maal godhaa? Ajjeesituu xiqqeessa jechuudha. Erga ajjeesee booda maal jechuudha? Foolii badaa akka qabaatu kan taasisan baakteeriyoota. Kanaafuu inni gargaara jechuudha. Kanaafi bishaan ho'aa dhiqachuun nama fayyada jechuudha. Hanga ta'ee ni xiqqeessa jechuudha. Inni biraa ammoo yeroo yeroodhaan rifeensa bobaa keenyaa haaddachuu jedha. Kana gochuu dhabuun dafqi keenya akka hin hurkine gochuun baakteeriyootaaf saaxilama jechuudha. Yoo kun ta'uu baate maalinni walitti baay'atee dafqi keenya baakteeriyaan akka wal horu itti akka tolu godha jechuudha. Kunis waan tokko jechuudha. Kan biraa ammoo saamunaa manaa qorichaatiin gurguraman kan baakteeriyaa hir'isuuf fayyadan kan akka meedikaam kan jedhaman ni jiraniiti. Meedikaam. Biyya keenya keessatti baay'ee ni beekama kuni meedikaam kan jedhamu fayyadama jechuudha. Meedikaam fayyadamuudha. Kan biraa ammoo erga bobaa keenya qulqulleessine booda shittoo yookaan diyoodiraantii adda addaa fayyadamuudha. Kunis amma fakkeenyaaf namoota bira yoo deemtan konfidensiin akka isinitti dhaga'amu yookaan akka nama biraa titti fooliin sun hin urgoofne maal gochuu dandeessanii diyoodiraantii yookaan
wanta adda addaa fakkeenyaaf kan akka shittoo fayyadamuu ni dandeessan jechuudha. Inni biraa immoo nyaata zayitiin itti baay'ate yeroo hedduu fayyadamuu dhabuudha. Nyaata zayita itti baay'ate yoo nyaanne akkuma duratti ibsuuf yaaletti maaliif nuuf saaxila jechuudha. Foolii badaa bobaa jalaatiif nuuf saaxila jechuudha. Kan biraa immoo foon diimaas yoo nyaanne foon diimaas baay'isuu dhabuudha. Kuduraalee fi fuduraalee fayyadamuu. Kuduraalee fi fuduraaleen baay'ee fayyadamanii akkuma beeknu nu fayyadani. Kanaafuu isaan fayyadamuudha jechuudha. Yoo tooftaalee armaan olitti eeraman yookaan himameen yookaan isinitti himeen hir'achuu didee dhiheenyatti deemuun doktora mari'achiisuu qabdan jechuudha. Maalifi wanti kun waan biraatis ta'uu danda'a, dhibee biraatis ta'uu waan danda'uuf sirriitti mari'achiistanii yaada keessan, yaada inni isiniif kennu hordofuu qabdan jechuudha. Kanuma fakkaata jechuudha. Viidiyoon har'aaf isiniif qabadhee dhiyaadhe. Bakkuma jirtanitti nagaa taa'ee baay'ee baay'ee galatoomaa'e. Chaanala Telegiraamii kiyyallee diskiriipshinii jala jira. Kanaafuu join gochuu hin rirranfatina jechuudha. Kanan amma isiniif asirratti dubbadhe kana achitti barreeffamaan ni argattan jechuudha. Telegiraama irratti isiniifan gadhiisa. Kanaafuu na hordofuu isin irraanfatina jechuudha. Viidiyoochas yoo jaalattan laayik gochuu hin irraanfatina. Samoona guyyaa hedduuf badeetan ture. Kan itti fuufu taanaa akkuma beekamu anis barataadha. Kanaafan jidduu jidduudhaan badee badee dhufa jechuudha. Kanaafuu na hordofuu hin irraanfatina jechuudha. Yeroo hundaa nan jira hin hafu. Har'a barumsa walii galaatiin waa'ee dafqa bobaa jalaa laallee yookaan foolii kana ilaalle jechuudha. Viidiyoowwan itti aanutti immoo barumsa ingiliffaa keenyas kan itti fufnu ta'a. Wanta adda addaatiin kanan isiniif qabadhee dhiyaadhu ta'a jechuudha. Koomeentis yoo qabaattan naaf barreessuu hin irraanfatinaayi. Yaada qabdan koomeentii jalatti naa barreessaayi. Maal akka barbaaddan, barumsa akkamiitis akka barbaaddan yookaan wanta irratti barachuu barbaaddan natti himaa jechuudha. Ammaaf nagaa ta'a. Bakkuma jirtanitti nagaa ta'a.